Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, guddachuu barbaaddaa? Jalqabi. Jijjiirama barbaaddaa? Jalqabi. Osoonif hin jalqabiin wanni guddatu hin jiru. Ilmoon osoo hin dhalatiin kunuunfamtee guddattee bakka geessu hin jirtu. Kitaabni osoonif hin jalqabin barreeffamee xumuramuu hin jiru. Barnoonni osoonif hin jalqabin takka lama jettee sadarkaa guddoorra geessu hin jirtu. Takka lama jettee sadarkaa guddoorra geessu hin jirtu. Jalqabi. Jalqabuu kan keetiitu itti fufiinsa fida. Wantoonni ati mul'attee duraa qabdu yookaan wantoonni ati karoora jettee yaaddu hundinuu jalqabiinsa ati har'a jalqabdu irratti hundaa'a. Jalqabiinsa ati har'a jalqabdu irratti hundaa'a. Jalqabi. Yoon jalqabiin wanni raawwatu hin jiru. Raawwii takka arguudhaaf jalqabamuu qaba. Filimni tokko maayyii isaa arguudhaaf jalqabamee dalagamuu qaba. Saniifuu atis mul'ata qabduu fi karoora qabduu fi sagantaalee qabduu fi eenyummaa tantee boru ta'uu barbaaddu irratti har'aan tana jalqabii, jalqabdeeti takka, lama, sadii, afur jettee bakka barbaadde san geessa. Jiraadhu, horii buli.